Awwal namittii saree sanaaf Awwal Qaasim ishee jettanii namittii beekumsa tokko hin qabne, namni 10 ishee jala taa'ee isheen hordofne, saroota TikTok irra qofa, TikTokiidhaan malee namni ishee hin beekne, TikTok irratti qofaa malee kan beekumsas hin qabne, TikTok irratti qofaa malee kan wallaalummas hin qabne Awwal Qaasim sana dhaggeeffadhaa. Gareen ishee jala yaatan, please, arrabni keessan arraba sareeti. Milaasaachuu ማለት ነው, arraba saree dhaggeeffadhu. Jara sobduu kana hin tasgabbeessinetti islaamummaan arrabsamaa jiraatti, maqaa badaa jiraatti, amantiin namaas arrabsamaa jiraata. An akka kiyyatti gareen saroota kana, gareen saroota xixiqqoof saroota guguddoo kun badaa. Sanuu miidiyaa irratti baaftanii birrii miliyoona 1 buufneef, birrii akkasii buufneef jettanii nurratti odeessitu. Gareen Awwaliif gareen Fara'aan nurkatti xiqqeessaa jirti. Keessattuu barattoonni Awwaliif Fara'aan jala yaatu. Barattoonni sobduu sun isti meetaa itti yaada. Still meetaa ati itti yaada, waan godhamaa jiru, waan raawwatamaa jiru kana please itti yaada. Amantiin keenya eessaaf akkamittiin bakka kamitti akka dhaggeeffadhaa. Akka inni arrabsamee gatii dhabee namni namaa kennees namarraa akka inni islaamummaa fudhatu uummanni hundumtuu isinitti naqqa'ee deema. Nuu kennitanii nurraa fudhattanii waan ta'eef, nutu isinii kennittanii nurraa fudhattanii waan ta'eef, akka amantiin sun amantii namaan namni namaa kennu ta'e ana ofii kiyya irratti argeera. Murtii guutuu irratti argeera. Kun akkamittiin ta'e amma dhaggeeffadhaa. Ila amma jarri kun bakka godhatanii jiru. Dhaggeeffadhaa. Amma jarri kun bakka godhatanii jiru. Mee isintu taati xiinxalaati, mee dhuguma yoo dhuguma islaamummaan kun, ani kaleessaan dhufe sin caalaan beeku. Mee dhuguma yoo islaamaa keessa sirriitti seeraan hin beektu ta'e dhaggeeffadhaa. Mee itti yaadaati, eenyutu akka islaamaa kana arrabsiisaa jiru please itti yaada. Dhaggeeffadhaa. Amma dhaggeeffadhaa. Amma keessuma bahee inni tokko maal jedha, maal isitu naa kenne hin jedheen, guyyaa tokko ba'i ati deemi asuma keessa bahee naan jennaan, ee anumatu sii kenne ba'ii jedhaan jedhe. Sun dhugaan siin jedha. Anumatu sii kenne ba'ii jedhaan. Dhaggeeffadhaa. Kanaafi wayine wayine, ilma xiqqaan ilma salphanne bara birrii miliyoona 1 bitta, birrii miliyoona 1 islaamaatti bittanii. Birrii miliyoona 1 bittanii, birrii miliyoona 1 islaamummaatti bittanii adde maaliif salphina amma kanaa ga'u, numa salphanne bara. Copy link naa godhaa, mee copy link naa godhaa. Inti dhaggeeffadha, birrii miliyoona 1 bittuu sayyuu maal hin salphanne, yeroo salphanne. Utuun sobni abdiidhaan birrii meeqan akka walii fi faraan bitanii jiran ani isinittan hima. Qoyaa, icciitii meeqan beeka. Icciitii sana garuu gaafa ijoolleen kun na arrabsite taanaan, dhugaa rabbii tan islaamaa keessaa ba'a taanaan, icciitii afaan nama qabachiisu fudhadheen baanaa, icciitii afaan imimmaan dhiiga nama boosisu. Namni ani waa baay'ee beeka waan ta'eef. Eenyu akka birriidhaan bitamaa jiru, eenyu akka dhugaadhaan dhufee amantii kana qabatee fi eenyu akka birriidhaan bitamee amantii kana qabate, eenyu immoo akka dhugaadhaan dhufee dhugaadhaan hojjetaa jiruu fi eenyu immoo akka birriidhaaf jecha amantii kana hojjetaa jiru wal isinittan himana. Warabbalka isinittan himana. Dhugaa rabbiiti isinittan hima. Na taazzabaa. Icciitii afaan nama qabachiisu hin beekaa. Icciitii afaan nama qabachiisu. Dhugaa rabbiiti. Garuu har'allee boorullee ani mee taa'aa laalaa itti gaabbitaa. የውሻ ልጅ natu itti gaabbaa, afaan kee qabi. An si miti bar, si miti si galee, an si miti, si ishee qoshaasha akka kee, si ishee likiskisii wasaka akka kee miti, si ishee akka dhuufu akka harree dhudhuufaa ooltu miti. Yeroon biyya koo jiru dhaggeeffadhu, si galee, nama sana firiin gurra koo keessa na taa'eerudha. Wallaggatti saayinaapirees keessa na kaa'anii na biraa nama facaasanii adda rukkutanii facaasanii anaan carraa isaa dhumaa na geessanii, nama dantaa isheen qabaanne yoon du'e jedhee taa'ee nama laaludha. Inkaan dhugaa irratti immoo innillee zimbilooma fuudhanii shakkii maali si galee. Inkaan dhugaa irratti immoo ishee dhudhuuftu akka harree afuuftu kana jalaa miti. Ani immoo nan beektu bara. Hundi kee bar akka miidiyaa kana irratti eessaa haasoftu miti, qaabaa dhuftee namatti haasoftu. Akkasirra teessee haasoftu kana miti. Dhaggeeffadhaa. Akkasirra teessee haasoftu miti gaafa lafaan namatti dhuftu. Baga dhiisaa waan akkasii bahaa keessaa nama dabarsinaa, jijjiiramaa nama ta'aa isin. Keessattuu amantiin namaa kabaja qaba. Abboonni keenya biyyatti amantiin isaanii kabajanii jiraatu. Isin kan amantii namaa kabaja hin qabne, amantii namaa bakka hin qabne, eessaa baatan isin? Yoo isin na barsiiftan malee illee barumsa barachaa jiru. Isin yoo na barsiiftan malee. Qollee nama miidiyaa bitan kan na barumsa na barsiisaa jiru, dhugaa Rabbii. Galanni kan Rabbii kooti. Dhaggeeffadhaa. Kanaafi wanti isin gochaa jirtan kun dhaabbadha laalaa, gocha gaariis miti, gocha sirriis miti, gocha bareedaas miti jechuudha walumaa galatti. Gochaan isin gochaa jirtan kun gocha gaarii miti. Dhaggeeffadhaa. Maal ta'a yoo copy link naa gootan al tokko? Copy linkiin ka'u manni koo namni 600 kun copy link naa godhame. Xiraawwaa, ajaawwaa, sarii, tortoraa, uusha. Mi'as keessa eenyutu akka jedhe nama rabsa gareedhuma sana. Akka ganaatti garuu isin akkuma isin taatan I don't know, hin beeku, dhugaan hin naan sodaadhe, isiniifan sodaadhe. Nurkatti salphatte bar, nurkatti xiqqaatte bar, amantiin guddaa, amantiin saba bal'aa kun nurkatti kufte bar. Gareen jarri sun bari isin leenjisan miti bar, akka akkamitti isin leenjisan beektaa? Wayyoo, wayyoo, wayyoo. ግን ምን ሆናችሁ ነው? ቆይ ሶል ጋር maal taatanii garuu?